Yooyyaa akkam jirtanii nagaa keessanii fayyaadha an Dr. Arumsaadha akkam jirtu fayyaa keessanii warri biyya keessaa warri biyya alaatis nagaadha akkam egaa kuma kanaan dura har'as mata duree tokko qabadhee isinii dhufee jira mata dureen kiyyaadha wantoota yeroo rafuuf jennu gochuu hin qabne jedha egaa hirribni jireenya ilma namaa keessatti iddoo guddaa qaba kana hun jedhu fayyaa ilma namaa eeguu keessatti hirribni qulqullina qabu hirribni gahaa ta'e baay'ee murteessaadha. Hirribni egaa qaama yeroo rafnutti qaama keenyaa fi akkasumas sammuu keenya guyyaa dalagaa hedduun qabamee dalagaa wajjin miidhamee yeroo itti of haaromsuudha yeroo xuraawaan garagaraa sammuun keenyas qaamni keenyas irraa of qulqulleessuudha. Kanaaf hirribni jireenya ilma namaa keessatti fayyaa ilma namaa keessatti iddoo guddaa qaba. Hirriba gahaa rafuun hirriba qulqullina qabee rafuun fayyaan guutuu qaama keenyaa akka eegamu gochuu keessatti iddoo guddaa qaba. Kanaaf namni kamuu hirriba ofii hirriba qulqullina qabu rafuuf haala danda'ameef wantoota hirriba isa dhooggan wantoota hirriba qulqullina qabu akka rafne isa godhan irraa fagaachuu qaba. Isaan kanneen har'as wajjin dubbanna. Mee wantoonni qulqullina hirribaa dhooggan maalidha? Kunis maalidha? Wantoonni garagaraa haala garagaraatiin hirriba gahaa akka rafne yeroo hirriba sa'aatii gahaa akka rafne yeroo rafnus immoo jidduudhaan akka hirriba keessaa dammannu harka hirriba keessaa gaanu nu gochuu danda'u. Egaa kunniin maalidha? Qulqullinni hirriba gahaa akka rafnu gochuu danda'u jechuudha. Mee wantoota 13 yeroo rafuuf jennu akkuma rafuuf jennu yoo rafuuf jennu wantoonni gochuu hin qabne maalidha? Tokko yeroo rafuuf jennutti nyaata sirriitti quufnee nyaachuu hin qabnu. Kana wanti jedhu akkuma tana nyaata sirriitti nyaannee garaan keenya akkuma quufeen akkasumatti rafuu hin qabnu. Kana wanti jedhu beelofnee rafuu hin qabnu jechuudha. Haa ta'uti sa'a tokko dura sa'a tokko sa'a lama dura nyaata keenya nyaannee jechuudha. Nyaannee kanaan booda gara hirribatti deebi'u jechuudha. Akkuma nyaanneen ammuma nyaannee akka garaan keessattuu sirriitti quufnee yoo gara hirribatti kan deemnu ta'e hirriba qulqullina hin qabne waan nu godhuuf kanaaf nyaata akkuma nyaanneen hirribatti deemuu hin qabnu jechuudha. Tokko isa kana. Inni lammaffaan bishaan sirriitti dhuguu. Bishaan sirriitti dhuguu. Eewwama siin jedhu amma kana bishaan akkuma kana siin jedhu bishaan sirriitti yoo dhugne kan jedhu tokkoffaa garaa keenya waan guutuuf bishaan sun nu cinqaa jechuudha. Nu dhiphisaa jechuudha akkuma beekamu jechuudha. Inni biraa immoo halkan yeroo bishaan sirriitti kan dhugnu ta'e galgala bishaan sirriitti kan dhugnu yeroo rafuuf jennu bishaan sirriitti dhugnee kan rafnu ta'e fincaan amma nu qabaa jechuudha. Kanaaf maaliif hirriba keessaa yeroodhaan nu kaasa. Hirriba keessaa yeroodhaan nu kaasa. Kanas hirriba keenya hirriba rafnu addaan kunnee akka gara mana fincaanitti deddeebi'u waan godhuuf qulqullina hirriba keenya irratti miidhaa waan geessisuuf kanaaf bishaanis yoo rafuuf jennu jechuudha. Haa ta'uti malee bishaan guyyaa ganam sirriitti dhufuun ni gorfamaa jechuudha. Kanas dursinee gara guyyaa gara ganamaatitti bartee godhachuu qabna bishaan sirriitti dhuguu jechuudha. Galgala irratti rakkoo hirriba irratti miidhaa waan nurraa geessisuuf jechuudha. Inni lammaffaan kan inni sadaffaan fiilmii nama hawwataa ta'e fiilmii miira namaa tuttuqu daawwachuu hin qabnu galgala irratti jechuudha. Sadaffaa yeroo galgala rafuuf jennu fiilmii keessa keenya yaadaan nu deddeebisu. Kunis maalidha? Yeroo rafnutti sammuu keenya keessa deddeebuudhaan akka hirribni nu hin qabne gochuudhaan waa'ee fiilmii sanii waan laalle sanii waan fiilmii sana irratti argine san xiinxallee gadi buufnee ol kaafnee waan laalluuf yeroo kanas hirriba keessaa waan nu kaasuuf yeroo kanas fiilmii hoo danda'ame yeroo rafuuf jennu fiilmii nama hawwatu fiilmii yookiin nama gaddisiisu akkasuma jechuun keessa namaa tuqan laaluun hin gorfamu jechuudha. Arfaffaa irratti haasawa bilbilaa an akka chaatii jechuudha. Haasawa bilbilaa yookiin immoo teekstii garagaraa gochuu dhiisuu. Yeroo rafuuf jirrutti namoota garagaraatiin galgala irratti yeroo rafuuf jennu wanta garagaraa haasaa kan baay'ifnu ta'e kunis dhiibbaa guddaa godha. Keessattuu yeroo rafuuf jennu uffata keenya uffannee yeroo ciisuuf jennu rafuu hin qabnu. Chaatii gochuu yookiin immoo bilbila namaaf bilbiluu hin qabnu. Kunis maalidha? Keessattuu wanta dhimma jabaa tokko kaafne yeroo galgala yeroo rafuuf jiru kanatti yoo namaaf bilbille ta'e dhimmi kun nu yaachisuu danda'a jechuudha galgala san irratti jechuudha. Dhimma san kaafne nama wajjin dhimma nama yaachisu dhimma guddaa tokko qabannee haasa'uu hin qabnu. Akkasumas immoo wanta keessa namaa deddeebi'u bilbilaan galgala yeroo rafuuf jennu uffata algaa siree keenya irra baanee bilbilaan bilbiluu hin qabnu jechuudha. Inni biraa wantoota akka shanaffaa irratti jechuudha. Wantoota akka kaafeenii of keessaa qaban wantoota nama siseessan galgala fudhachuu hin qabnu. Kanas waan jedhu yeroo rafuuf jennu an akka bunaa akka shaayii baay'ee tokko jechuudha galgala irratti fudhachuu hin qabnu. Haa ta'uti malee yeroo tokko akka biyya keenyatti wanti baratame maalidha? Galgala bunni hin jira jechuudha. Kanas yoo danda'ame jalqabu akka dursa oduu rafuuf hin jirin sa'aatii 2 sa'a 3 dura osoo buna dhuganii gaariidha. Akka
rafuuf osoo ta'anii buna yoo dhugan shaayii yoo dhugan kunis hirriba nama dhooguu danda'a. Kunis qaama keenya waan si'eessuuf jechuudha. Jaaffaa irratti sochii qaamaa gochuun qabnu yeroo rafuuf jennu jechuudha. Akkuma yoo rafuu barbaanne amma tana sochii akka dadhabnee yookiin hirribni nu qabu sochii qaamaa gochuun qabnu jechuudha. Kanas maalidha sa'aatii 2 dura jechuudha. Yoo sa'aatii 2 dura sochii qaamaa kan goonu ta'e hirribni akka nu qabu gochuu danda'a. Haa ta'utu malee yeruma san amma hojjennee amma kana hirribni nu qabu jechuudha. Kanaaf amma hirribni nu qaba jennee yeroo rafuu kaanu yeroo gara siree deemuuf kaanutti sochii qaamaa gochuun qabnu jechuudha. Kunis qulqullina hirriba keenya waan hir'isuuf jechuudha. Kana garuu wanti gorfamu maalidha ispoortii keenya sa'aatii 2 sa'aatii 3 dura ispoortii yoo kan hojjennu ta'e sanaan booda shaaworii seennee qaama keenya qulqulleeffannee yoo kan seennu ta'e qulqullina hirribaa inni dabalaa jechuudha. Hirriba gaarii akka rafnu gochuu nu danda'a. Haa ta'u malee yeruma san ispoortii hojjennee yeruma sanoo kan deemnu ta'e garuu hirriba keenya irratti miidhaa guddaa qaba jechuudha. Torbaffaa irratti daqiiqaa muraasaaf rafanii ka'uu dhiisu. Yeroo baay'ee maalidha amma rafanii jidduutti jechuudha. Hirriba guyyaa yeroodhaaf hirriba naaf godhanii jechuudha. Kunis qulqullina hirribaa keessatti balleessu keessatti iddoo guddaa qaba. Keessattuu galgala yeroo jiran galgala akkuma galanii rafanii sana jidduudhaan ka'uu jechuudha. Jidduudhaan hin ka'uu jidduudhaan ka'anii gara hirribatti deebi'u. Kunis hin gorfamu jechuudha. Keessattuu namoonni hojiidhaa galan akkuma galaniin siree irratti ba'anii siree irra ciisu. Sanaan booda immoo yookiin irbaata nyaachuuf yookiin buna dhugaa jechuudhaaf namni sun hirribaa ka'a. Kunis dhiibbaa guddaa qaba jechuudha. Yeroo san namni yeroo dadhabee gale san akkuma rafeen yookiin dadhabee qaamni isaa yeroo san hirribaa ka'a. Yeroo ka'u san deebi'ee rafuuf qulqullinni akka hin rafne isa waan godhuuf yeroo danda'ame wanta hundumaa ciree keenya irbaata keenya nyaanne waan hundumaa erga finnee gara hirribatti deemuudha jechuudha. Osoo laaqana irbaata keenya nyaatiin wanta garagaraa erga rafnee booda akka hirribaa kaan wantoota nu godhan odoo hin xumuraatiin gara hirribaan deemuu qabnu jechuudha. Inni biraa sa'aatii duraan rafanirraa dabarsanii rafuu. Oon akkanas hin jedhu fakkeenyaaf amma sa'aatii 3 sa'aatii 4 sa'aatii 2 yoo kan raftu ta'e sa'aatii wal fakkaataa san rafuu qabdu. Sa'aatii 3 dabarsitanii rafuu qabdan. Sa'aatii san jechuudha. Yeroo sanitti maalidha hirribni kan nutti dhufu yeroo baay'ee sammuun keenya maalidha wannoo ofii qaba alaarmii masaa ofii qaba jechuudha. Yoo kan barsiisnu ta'e yeroo hirribni fakkeenyaaf sa'aatii 2 kan rafuu barsiisnu ta'e yeroo sanitti hirribni nu qabe yeroo sanitti waan rafnuuf kanaaf jechuudha. Sa'aatii wal fakkaataa rafuu. Sa'aatii duraan itti rafnu san dabarsinee rafuu qabnu jechuudha. Yeruma san rafuu sa'aatii wal fakkaataa sanirraa dabarsinee rafuu qabnu sa'aatuma wal fakkaataa rafnu san rafuu qabnu. Salgaffaa irratti yeroo rafuuf jiru oduu garagaraa wanta garagaraa laaluun qabnu oduu garagaraa miidiyaalee garagaraatiirraa darbu yeroo rafuuf jennu wanta garagaraa rafuun qabnu. Kunis maalidha akkuma isiniin jedhe jalqaba isiniin sammuun keenya wanta tokko yoo rafuuf jirnu san yoo kan yaadnu ta'e sammuun isuma san fudhateeti kan gara hirribatti deemu jechuudha. Kanaaf osoo nu yaadin sammuu keenya keessa wantoonni sun waan deebi'aniif qulqullina hirriba keenyaa nu dhoogaa jechuudha. Kanaaf kan gorfamu yoo hirribaaf deemnu tasgabbaa'uu qabna jechuudha. Inni biraa kurnaffaa irratti ibsaa ibsanii rafuu dhiisuu. Egaa kunis maalidha yeroo ibsaan ibsamu kun sammuu keenya jechuudha aktiveet godha hin si'eessa waan ta'eef yeroo yoo kan danda'amu ta'e ibsaa kana ibsinee dhaamsinee yoo kan rafnu ta'e inni gorfamaa jechuudha. Kunis gara hirribatitti akka nu of ta'a jechuudha. Sammuun keenya maalidha yeroo ifa keenya keessa jiru san akkan dukkanaa itti waan fudhatuuf jechuudha. Yeroo immoo ibsaan badisan dukkana keessa waan jiruuf sa'a hirribati jedhee waan yaaduuf sammuun keenya jechuudha. Unconscious mind keenya gara hirribatitti deemnaa jechuudha. Kanaaf ibsaa yoo danda'an ibsaa dhaamsinee rafuu ibsaa ibsinee rafuu hin qabnu jechuudha. Kana 11ffaa irratti wantoota nu dhiphisu saniif osoo furmaata laaliin gara hirribatti deemu. Wantoota nu dhiphisu osoo nu dhiphisan gara hirribatti deemu. Egaa sababa garagaraatiif wantoonni galgala yaada fookaafnu wantoonni garagaraa nu dhiphisan jiraachuu danda'a. Kanaaf wantoota saniif furmaata osoo hin kennin gara hirribattis deemuu hin qabnu jechuudha. Kanaaf wanta nu dhiphisan san irratti yaada kennee furmaata kennee gara hirribaa deemuu qabnu. Yoo wantoonni sun nu dhiphisaa jiraatan asumatti dhiibnee jechuudha. Bootuma sanitti dhiibnee yeroo biraatiif kaawwannee gara hirribaa keenyaa deemuudha jechuudha. Kanaaf yaada nu dhiphisan yaada nu yaachisan qabannee gara hirribaa deemu halkanis hirriba guddaan yaanni sun waan nutti deddeebi'uuf hirriba akka hin rafne nu gochuu danda'a. 12ffaa irratti alkoolii garagaraa dhugaatii garagaraa sijaaraa garagaraa caatii qaama'uudhaan gara hirribaa deemuu dhiisudha. Kunniin maalidha alkooliiwwan kunniinis kunniin amala hirriba keenya qulqullina hirriba keenya balleessuu waan qabaniif keessattuu caatiin sijaaraan maalidha nu si'eessuudhaan akka hirriba qulqullina hin qabne rafuu keessatti akka hirriba qulqullina hin qabne akka hin rafne nu gochuu keessatti gahee guddaa qaba jechuudha. Kanniin gochuu hin qabnu jechuudha.
Inni biraa meeshaalee akka elektirooniksii, moobaayilii fi kompiitara garaagaraa yeroo baay'ee keessattuu yeroo ammaa kanatti jechuudha 13ffaa irratti jechuudha yeroo ammaa rakkoo nama baay'ee kan ta'e nakkoo dhaloota kanaa kan ta'e maalidhaa hundumti keenya siree keenya seennee uffata jala seennee moobaayilii keenya kompiitara keenya onlaayinii seennee wanta garaagaraa chaat goonaa wanta garaagaraa jechuudha kunis rakkoo hirriba irratti gahee guddaa qaba jechuudha rakkoon hirribaa akka jiraatu jechuudha qulqullinni hirribaa sirnaan akka rafne kanaaf yoo danda'an yoo rafuuf jennu moobaayilii wanta hundumarraa fagaannee rafuu qabna jechuudha yoo gara sireetitti deemu wantoota kanarraa badiisa kaane osoo hin ka'iin dura osoo hin rafin dura waan chaatii kun nama wajjin dubbisuu qabnu nama haasofsiisuu qabnu achumatti dhiifnee ka'uun kaanee gara hirribaa deemuu qabna jechuudha kun maalidha qulqullina hirribaa keenya irratti dhiibbaa akka hin qabaanne godha egaa wantoota kanneen yoo kan gootan ta'e qulqullina wantoota amma hin godhinaa isin jenne kana 13 kana yoo kan gootan ta'e haala danda'ameen qulqullina hirriba qulqullina qabu rafuu dandeessu egaa har'aaf kan isin qopheesse kanuma yeroo biraatiif gaafii firaa kan akka rakkoo hirribaa wajjin wal qabatee fi akkasumas furmaata isaa irratti qabadhee kan isin dhiyeessu ta'a yoo gaafii akkasumas immoo yaada qabaattan asuma jalatti naa barreessuu dandeessu yeroo dhiyootti immoo rakkoolee hirriba dhabuu irratti jechuudha akkam goone yoo furmaata namoonni tokko hirriba gahaa kan hin rafne ta'e yoo hirribni kan rafuun kan isa cinqu ta'e kan isa dhiphisu ta'e maal akka gochuu qabu irratti dhiyootti viidiyoo tokko qabadhee kan isin dhiyaadhu ta'a chaanaalii kanaaf warri haaraa taatan akkuma dura isin jedhe subscribe like godha waan hordoftanis galatooma an Dr. Haaromsaadha fayyaa ta'a yeroo biraatti walitti deebinutti